Hiriyoonni isaa lamaan akka waan miidhamaa fi himatamaa jaarsummaan walitti araaramanii fakkeessuun miidhagsanii barreessanii mallatteessanii Faisal daldalaa ta'eetu jiru utuu biyyi hundi beekuu ragaa barataa jedhu baasanii qopheessanii fi fidaniif. Faisal uffee hiriyoottan koo kan gaafa rakkoo kan gaafa cinqii naaf jiraadhaa jechuun eebbisee gammadee guyyaa beellama isaatii gara mana murtiitti ragaalee isaa sobaa kana xaxatee fudhatee qajeelee ragaa adabbii salphisu ta'uu isaati. Dubbichi garuu abbaa alangaa godina Harargee lixaa biratti akka laayyootti hin ilaalamne. Dubbicha qoratan ni xiinxalan waliigaltee araaraa sobaatii jedhan amma keeyyatatti dubbisan. Seera yakkaa keewwata 375 xiqqaa tokko xiqqaa'aa jalatti himatan. Faisal nan nyaadhaatti nyaatamuusaa quban qabu. Ragaan araaraa sobaa fi kan barnootaa akka bilisa isa baasu abdatee ture. Faallaa isaatiin garuu abbaan alangaa labsii yakkoota malaammaltummaa labsii 881 muraa 2007 keewwata 23 xiqqaa 3 darbiteettaa jechuun manni murtii olaanaa godina Harargee lixaa dhaddacha gaafa 24 baatii 4ffaa bara 2018 ooleen himatamtoonni 1 hanga 3 hiriyoottan Faisalii fi obboleessi isaa hidhaa salphaa baatii 3 adabaman. Faisal himatamaa 4ffaan hidhaa cimaa waggaa 2 fi baatii 9 fi qarshii 1,000 akka adabamu itti murteesse manni murtii. Ragaa sobaa dhugaan hin qal'atti malee hin cittu.